الله أكبر لا إله إلا الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu baga nagaa taatanii isiniin jecha illee nagaa jira alhamdulillahi. Arrawaan haaroo qabadhee isinii dhufe wanni haaroon sun maali hojjettan inshaallah asmaa wal maallallaa nafaana turaadha dalagaa amma fotoora faxaree geesseetiniin dalaguuf deema mana qulqulleessuuf jechuudha. Guyyaa iidaa kana mana qulqulleessanii mitire silaa ka nuti guyyaa awwala qulqulleessina amma immoo ani guyyaa awwalaa saniin guyyaa awwala arra jechuudha. Amma boruu bariin iidaa ani immoo amma qulqulleessuudha jechuudha. Mana garuu awwalallee qulqulleesse garuu immoo amma waan keessummaan dhuftuuf mana qulqulleessuu hidha. Nafaana tura na wajjin tura isin jedha mana qulqulleesse inshaallah hanga dhum viidiyoo kana wajjin tura. Subscribe illee naa gochuu hin dagatinaa, na jajjabeessuu hin dagatinaa. Kana hunda qulqulleessuudha. Mana kanallee hin qulqulleessa. Asiin kanas kam agartan kana hin qulqulleessa. Asiin immootu kanallee hin qulqulleessa. Saalaa wayiiti kuni kunis ammallee gorfaa kunis gorfaa biraati. Kanas hin qulqulleessa jechuudha. Kanas hin qulqulleessa. Asuma immootu kushiinallee jira jechuudha. Kushiinaa lakkoonee finnu jechuudha. Kushiinallee qulqulleessu jira. Kushiinallee ganaa meeshaa kanallee hin dhiqa. Meeshaa kana asillee awwaala meeshaa kanarraa jammara jechuudha. Meeshaa kanarraa jammaree kushiinarraa gajjammara. Yoo dalaguu qulqullina heddan jechuudha. Kushiinaa keessaa gajjammara. Maaliifuu yoo alaa ol deebitanii jettan hin dadhabda waan ta'eef awwala bakkeen isin dalaguu qabdan kushiinaa meeshaa keessan dhiqattanii qulqulleessitanii eega meeshaa qulqulleessitaniin booda maksalaa keessan dhiqattanii eega maksalaa keessan dhiqattaniin booda furnii keessan dhiqattanii furnii jechuun kana kan ibidda keessa furnii jedhama. Kan booda kushiinaa keessan qulqulleessitanii eega kushiinaan qulqullaa'een booda gara badhee tartanii shintibeetii dhiixanii shintibeetii keessa eega dhuftanii saala uumamee naddaftanii eega saala naddaftanii geessitaniin booda gara alaa baatanii jechuudha. Alaa yoo ol deebitan dadhabdanii dhuftanii alli gana alallee xaragee alallee dhiqee gana alallee qulqulleessee dhiqee bishaanillee dhiquu baadhullee xaragaa ala jechuu gibbii fooqii darajaa gubbarraa achi gadi na hordoftanii hanga dhuun viidiyoo biyyaa wajjin turra na hordofaa inshaallah. Rabbina qarqaaruu amma osoo azaan hin baane osoo ganamaa subii hin ta'in amma qulqulleessee ofirraa booda keessummaa waan dhuftuuf amma ka'ee qulqulleessuudha. Hanga dhuun viidiyoo kiyyaa na hordofaa inshaallah. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Nafaana turaadha. Mee asumaan amma meeshaan wajji dhiixanii miti. Asmaan amma meeshaa kibira kaaya isinitti haasaa dhiqaa inshaallah. Hanga dhuun viidiyoo kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Amma meeshaa dhiquu jammaraa inshaallah. Akkuma agartan meeshaa dhiqaa jechuudha. Egaa meeshaa dhiqeen meeshaan xiqqishuudha. Meeshaan baay'ee miti xiqqishuudha waan ta'eef meeshaa dhiqee walitti deebinaa jechuudha inshaallah. Saamuna fidadhee dhufaa meeshaa dhiqee eegasii walitti deebinaa. Kaameraa nama qabu anuma ofii maamaraa ta'a anumatu aadii ollee akkasii isiniin jedhe inshaallah. Akkuma argitan meeshaarraa jalqabu jira. Hanga dhumaa na hordofaa.
argitan meeshaa dhiqee jira. Meeshaa dhiqee jira. Ka dhiqee mootuu wal jalaa galchee jira. Kuni hanga goggogu akkasuma haa ta'u. Kaannin immoo galchee jira jechuudha as keessa. Kaannin gadhiisee as keessa galchee jira jechuudha. Akkasumas kan inshaallah amma wanni hafee majlaa kee qulqulleeffadhee egaa majlaa qulqulleesseen booda gara fornii taree egaa fornii qulqulleesseen booda gara egaa fornii qulqulleesseen booda gara ardii qulqulleessuutti tara jechuudha kushiina. Akkasitti hanga dhumaa viidiyoo kana na hordofaa subscribe share like gochuun dagatina commentii barreessuun dagatina isiniin jedha na faana tura. Akkuma argitan majlaa kiyya dhiqee amma inshaallah ani harka tokkoon viidiyoo waraabaa jiranii majlaa kiyya dhiqee geessee gara majlaa dhiqachuun booda fornii kiyya dhiqee dirqama qulqullina kushiina eeguu qabna. Waan hundaa dursa jechuudha. Kushiina qulqulleessuun irra caalaa barbaachisaadha jechuudha. Amma saamunaa kanaa qulqulleessa. Saamunaa akkanaa kanaan agartanii osoo qulqulleessitanii baay'ee isinii qulqullaa jechuudha. Saamunaa akkanaa kan fayyadamu saamunaa akkanaa kanaan qulqulleessaa isinii jedha. Inshaallah hanga dhumaa na hordofaa. Tapi majlaa garaa keessaa qulqulleessaa jala shiboodhaan jechuudha. Shiboodhaan yoo akkatti qulqulleessan haara'uma ta'eetiniin ta'a. Akkas inshaallah hanga dhumaa na hordofaa. Kunoo argitaa qulqulleessee jira. Qulqulleessaa jira jechuudha. Kan illee dhiqadhee qulqulleessee majlaa kee hundaayyuu amma inshaallah asumaan gara forniitiitti taree kunoo qulqulleeffadhee jira. Akka ittiin fornii qulqulleessu fornii kee qulqulleeffadhee kuni kan meeshaati ittiin dhiqu. Kun immoo ka fornii ispoonjii aslaan yoo fornii qulqulleessitan adda godhaa jechuudha. Kan meeshaatiin ispoonjii meeshaa ittiin dhiqaniin fornii nyaata irratti bilcheessu kana hin dhiqinaa jechuudha. Isin galee forniin kun kanaa jechuudha. Ispoonjii nyaata ittiin dalaynuun fornii hin dhiqamu. Maaliifuu zayitii adda addaa asirratti gadi jiru waan ta'eef yeroo meeshaa dhiqnu meeshaan harkaa balleessa waan ta'eef akkasitti adda adda godhachuu qabna. Ammaan ka ittiin fornii dhiqu qopheeffadhee jira waan ta'eef amma gara fornii kiyya dhiqu seenaa hanga dhumaa na faana tura. Kun kunoo fornii kiyya dhiqaa jira jechuudha. Bakka nama bayuu diddibee jechuudha. Akka addaatuuf maaliifuu dirqama addaatu qabaadha jechuudha. Kun forniin kun qaata waan jiruuf kun dirqama waan biraatti naqamuu qaba waan ta'eef addaatu jechuudha. Kanatu iyyuu maatiidha inshaallah. Akkatti fuufnee dalagaan biyya Arabaa kana warri biyya mana Arabaa keessa dhufan waan deemuuf jechuudha. Kan ammoo dawaa itti naqabuudha. Inni ba'itti inshaallah dalagaa biyya Arabaa birrii biyya Arabaa biyya Arabaa akkaataa nuti hin jiru inshaallah fiduu malee yeroo birrii naan ergine jedhee nuti warra biyyaa jechuudha. Akka birrii itti seenuun beeku nuti rabbiin malee hin jiru jechuudha. Oomateennee qalbiratti birrii kennee namni itti fakkaata jechuudha inshaallah. Rabbiin haalaaf bifa hunda kennayyuu sabata kushiina Arabaa fornii Arabaa uffatni keenyaa jechuudha. Rabbiin haalaaf bisu fayyaa qabaatanii tokkattuu sadarkattuna waan tokko isiniin jedha inshaallah. Rabbiin khayriin hasajjalu inshaallah. Jajjabeessa subscribe nuu godhadha. Jajjabeessa daawwadha viidiyoo keenya yaada koomentii galmaan kaaya inshaallah. Ini gaafa rabbiin nama godhee kushiina Arabaa bahe inni dubbadha inshaallah. Isiniin jedha inshaallah. Akkasitti viidiyoo harka tokko waraabaa kanaafuu deddeebi'tanii gurraattiin kan qaata faggaa kushiina mana Arabaa keessa taa'ee waa irratti jannaqanii kushiina Arabaa keessa taa'eetiniin viidiyoo isinii waraabaa yoo garaa isin yaadde subscribe naa gootan inshaallah. Abdiin qabaatuuf subscribe naa gootan jedha. Rabbiin guyyaa keessan isinii harka waraabaa subscribe naa gootan illee leeyyan tiyya inshaallah. Amma qulqulleessee meeshaa isaa irratti raree walitti deebina.
nafana tura. Akkuma argitan furni kiyya dhiqee jira meeshaa irratti dharee amma wanni na haftee waan takka kushiinaa keessa jechuudha waan na haftee waan takka qofa wanni takkittiin sun maali balaaxaa qulqulleessuudha. Balaaxaa egaa qulqulleessin booda walitti deebina duulaappii uumamee xaxxaragee walitti deebina duulaappii xaxxaragee gasii ardii dhiqee san booda gadi ba'ee waan biraa dalaga hanga dhumaan hordofaa subscribe gochuu hin dagatinaa Oromootii qaalii hina alabaatana keessaa nu baasaa inshaallah meenullee rabbiin gaafa tokko nama iman godha inshaallah namni fayyaa qabuu fi namni nagaa qabu fayyama inshaallah uumaa wanti itti irratti hin qabu haa ta'u garuu inshaallah namni gara waan gaariitti of siquu barbaada inshaallah subscribe nu godha onnusiisa inshaallah isiniin jenna qophaa dalaga odoo nama wajjin dalagu qabaadhe biraan qixxansa isin godha. Akkuma argitu amma tallaajaa qulqulleessaa jira jechuudha. Keessa isaa geesse duuba isaa jechuudha. Duuba isaa qulqulleessaa jira. Balbala kana faa namni ittiin qabata waan ta'eef qulqulleessuun dirqama balbala tallaajaa jechuudha. Maaliifuu namni hin qaqqabataani kanaafini dirqama qulqulleessuu qabna jechuudha. Irra caalaa balballi qulqulleessuu qabnu balbala isaa kan harka isaa kan namni akkana qabatee as banuu kan agartanii tallaajaa araba namni hundi dhufeetumaan qabatee banaani qulqulleessanii innillee dirqama dhumni isaallee dirqama qulqullaa'uu qaba jechuu tallaajaa. Kanaafuu inshaallah hanga dhumaa hordofaadha isa qulqulleessee san booda ardii qulqulleessa harkoo isaa kana jechuu harka isaa kana yoo qulqulleessitan keessi rakkoo hin qabu irra caalaan bakka amma namni qaqqabatee ittiin banu kana jechuudha. Bakkeen nuti qulqulleessuu qabnu fi bulgubbarra kana jechuudha. Keessi isaa egaa qulqulleessinee geessineen booda balbala isaa kana maaliifuu ani natti mijatu waan ta'eef viidiyoo harka tokkoon maraatiniin viidiyoo harka tokkoon qaba isinii maraa jira inshaallah matallaajaa keessa jira inshaallah hartan goggoysee egaa keessin booda inshaallah dhumatee jechuudha. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaan hordofaa tallaaja qulqulleessee isinitti deebi'a san booda ardii qofa naafa.